Jawaar Muhammadii masjiidota 500 ol irraa sagaleen kutubaa Jumu'aa yookaan ergaan guyyaa Jumu'aa sheekoliin dabarsaa oolan nu dhaqqabde jedha. Jawaar masjida basaasaa jira jechuudha. Amantii fi mootummaa wal keessa galchuudhaaf. Keessattuu fakkeenyaaf balaa inni fide illee sii kaasuu ni danda'a. Warra Pirootestaantii irraa eegalame kaawunsilii ijaaruu maal jechuun hamma mootummaan amantii keessa seenuu hin qabne caalatti seename. Filanni keenya maali? Qamadii. Qamadii waan bareedu ngogogotu. Qamadii teenya ni oomishanna. Bara nama naa banarke Dr. Abiy na dhufee na dubbise. Inni kun ni dheeraadha. Na ol jira. Wallahi isin jeesoo mana barana. Kanaafuu namni kuni nama yaadni isaa dheeraadhaati. Oromoofis isa kana wanni ga'an jiru. Biyyaafis amantiifis. Kanaafuu qamadii filachuun keessan dirqama. Masjidawwan 500 ol kan ta'an irraa sagaleen kutubaa waan ulamootni kutabaa'otni dabarsaa turan sagalee sanatu 500 oltu nu dhaqqabe jedhe. Wanni obboleessa kiyya Jawaariin jechuu barbaadu masjidni hin basaasamu amantaa islaamaatiin masjidni ergaa maalii dabarsaa jedhamee dhoksaan wanni akka siyaasaatti bahasamu hin barbaachisu yookaan immoo dhowwaadha. Quraanni Rabbii walaa tajassasuu wal hin basaasina jechuu barsiisa. Wanni ammas Jawaariin jechuu barbaadu ati nama siyaasaati. Waan sheekiin dubbataa oolu, waan sheekiin khutbaa keessa haasaa oolu hordofuuni waan sirraa eegamu miti. Dabalatas immoo sheekni tokko waa'ee dhimma biyyaa laalchisee, waa'ee dhimma filannoos laalchisee akka shari'aatti waan itti mul'ate waan maslahaa qabu dubbachuudhaaf mirga guutuu qaba. Dhimma biyya isaa waan ta'eef, keessa jiraata jira waan ta'eef. Mee ati odoo mootummaa taate bakka mootummaa of kaayetii of ilaala. Waa'ee biyyaa irratti namni lammii biyya sanaa sheekiinis yookaan ulamaanis lammii biyya sanaati dhimma biyya isaa irratti dubbachuun yakka maalii qaba? Waa'ee filannoo haa ta'u, waa'ee dhimma nageenyaa haa ta'u, waa'ee dhimma misoomaa haa ta'u, dhimma biyya isaa irratti nam tokko haasa'uun aybii yookaan immoo hanqina maalii qaba? Odoo waan akkanaa khutbaa sheekolii kana da'awaa sheekolii siyaasatti makuu dhiiftanii baay'ee gaarii ta'a jedhee yaada. Namatti hin tolu. Masjiidota 500 ol irraa sagalee khutbaan nu gahe jedhamee yeroo haasa'amu masjidonni hin basaasamaa jiru jechuudha. Sheekoleen basaasamuutti jiru. Kun gaarii miti. Qalbii sheekolii ofitti cabsuun gaarii miti. Sheekolii yoo rabbitti nama himatte rabbiin si dhagaa waan ta'eef of eeggachuun barbaachisaadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.